dirree mucucaataan deemsaaf hin tolu. Kan deemuuf carraaqu miti kan dhaabbachuu yaaduyyuu kuffisee boochisa. Dachaan akkasii deemsaafis dhaabbiifis yaaddoodha. Tarkaanfiin jireenyaa wayita dirqama ta'etti haalonni akkasii gaafasi mudatan deemsaaf haamilee dhabda. Kaayyoo jiraattuuf osoo qabduu kiyyoo to'annaa keen alaan sakaalamta. Icciitiin sakaalamuu icciitii yaada sammuuti. Miiratu yaada sammuu mucucaataa godhee bakka hin malletti nama galaafata. Miirri to'annoo qalbii darbe aramaa qalbiiti. Ati eeyyeen ati kan na dhaggeeffattu. Ati har'aa bu'aa yaada kee kaleessaati. Yaadati guyyoota kee darban keessatti oomishaa turtetu har'a akkanaan si bocee lafa si kaa'e. Boci kee boca yaada keeti. Haasaan kee haasaa yaada sammuu keeti. Eeyyeen jireenyi kee yaada sammuu keen bocama. Tarii haalaaf wanta keessa jirtu laaltee sammuu kee gola qalbii yaaduu ture gola goolii yaaddoo gootee gammachuu kee ofii kee dhabaa jirta ta'a. Jireenya ofii kee hin barbaanne keessatti of argitee iyyitee boossee gaabbitee wargamtee iji si diimatee bitaaf mirgaan waan qabataa dhabdee salgiin si xulfaatee ol jechuuf haamilee dhabdee dubbachuuf sagaleen si duudee firri si baqatee hiriyyaan sirraa goree ofii keeyyuu amanuu dadhabdee jirta ta'a. Waan keessa jirtu kana keessatti of argite malee keessa seenuun filannoo keen turres ta'a. Keessaa ba'uuf yaaddes karaa seente waan hin beekneef karaa baatu beekuun si xulfaate. Hin dhiphatiin yaaddoftee bu'aan buufattu kasaaraa jireenyaati. Dachaa ofiif jibbite kana keessaa ba'uuf tattaaffadhu. Jireenyi bu'aa yaadaaf murtoo filannooti. Jireenya kee dirree filannoo keen alatti kan geessu murtoo miira kee murteessitudha. Battala halluu ulfaataan si mudatutti murtoon ati miira aariif wargamaan fudhattu murtoo sirrii akka hin taane beeki. Dachaan miiraan filatamee jiraatamu dachaa gaabbiiti. Dachaan miiraan filatamee jiraatamu dachaa boo'ichaa, dachaa of dhabuu, dachaa sakaallaati. Yeroo miirri mirga hooggansaa sammuu kee irratti argatu sakaallaa keessaa hin baane keessa seenta. Murtoon miirarraa maddu murteessuuf yeroon barbaadu. Sekondiin gahee irraa hafaadha. Jiraatti jiraa du'e kan si taasisu sakaallaa miiraati. Eeyyeensi sakaalee deemsa si dhorka. Sakaallaa miiraa keessaa ba'uu ni dandeessa. Sakaallaa kana kutachuu akkasuma hiikkachuu dandeessa. Abdii kutattee dachaan sakaallaa sitti no'iin keessaa bahuun hin danda'amu sitti fakkaate malee ni danda'ama. Eeyyeen sakaallaa boquu kee cabsee jireenya sitti hadheesse kana keessaa ni baata. Yaada qalbii isattiin jireenyi dhamdhama tolu, isattiin jireenyi foolii urgaa'aa qabaatu. Yaada qalbii billaa qaramaattiin sakaallaan miiraa ciccitu. Yaada qalbii qabaadhu. Sakaallaa miiraa yaada qalbiidhaan hiikta. Miiraan wal'aansoo hin qabiin. Miira kan mo'atu miira miti yaada qalbiiti. Yaada qalbiidhaan tasgabbaa'ee yaadi. Waaqa uumaa kee duratti gad jedhii kadhadhu. Boqonnaa haaraa eegaluuf sammuu kee bishaan qalbiidhaan miiccadhu. Hamileen jireenyaa achi keessaa madda. Haala si mudate kana ilaaltee ani gatii dhabeera hin jedhiin. Miira keetu waan gatii hin qabnetti si gurgurate malee ati nama gatii jabaa qabudha. Dhugaan siif hima gatiin kee guddaadha. Gonkumaa haala keessa lixxee jirtu kanaan of hin madaaliin sakaallaa miiraa kana keessaa ni baata. Ati uumama gatii jabeessadha. Sammuu uumaa keessatti akeekaaf yaadamtee uumamte. Akeeka uumamteef galmaan ni geessa. Of hin xiqqeessiin ofitti deebitee gaaffii jireenyi siif dhiyeessu mara deebisuuf yeroon ati qabdu ammadha. Mataan gassin cabiin gadditee hin boo'iin ani sichi naman ta'un jedhiin yaada guddaa kudhaammadhu yaada qalbiidhaan yaaduu eegali. Bakka walxaxaa amma keessa jirtu kana keessa akka baatu amani. Jabaadhu onneen onnate haamileettiin sakaallaa miiraa cicciree ba'u qaba. Ga'umsattiin wal'aansoo kana injifattu ni qabda. Haalota kee ilaaltee roqomteen kirkiriin haalonni har'a keessa jirtu kun bor qubeessaa seenaa keessiif kataban ta'u. Hin sodaatiin sakaallaa miiraa kana keessaa ni baata. Dukkanaa'ee nafusiif bari'a. Jabaadhu ni moota. Jabaadhu keessaa baata.